teenya jalqabaatiin magaalaa Finfinneetti irra deebi'iin balaa ibiddaa ka'ee miidhaan jabaan dhaqqabe. Gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu biraatiin waraana Oromiyaatti gaggeeffamaa jiru neetwoorkiin erga hojii dhaabee bubbulee jira jedhame. Naannoo Oromiyaa godina Salaaleetii fi Gujii keessatti iddoolee humnoonni mootummaatii fi waboon wal lolaa jiranitti tajaajilli intarneetii fi bilbilaa ji'ootaaf addaan citu jiraattonni himan. Gabaasa guutuu dhageessu. Oduu biraatiin godina Kontaatti balaa sigiga lafaa mudatee lubbuun namoota 6 darbe. Sigigi lafaa Itoophiyaatti mudatu guyyaarraa gara guyyaatti hammaachaa dhufeera. Bal'inaan dhageessu. Oduu itti aanuun mootummaan warshaalee 14 guutummaatti cufuu beeksise. Warshaaleen kun oomishni isaanii tasuma Itoophiyaa keessa socho'uu hin danda'anii jedhameera. Ni dhageessu. Oduu biraatiin magaalaa Naqamteetti namoonni gudeeddii dubartoota 2 irratti raawwatan 6 to'ataman. Tibbana magaalaa Naqamteetti shamarran 2 wal cinaatti gudeedamuun muffii jabaa kaasuun ni yaadatama. Warri gudeeddii san raawwatan 6 qabamanii jiru jedhame. Akkamitti ni dhageessu. Oduu teenya xumuraatii fi biyya alaatiin Gaazaatti haleellaa Israa'el hospitaala gubbaatti raawwatteen yoo xiqqaate namoonni 30 ajjeefaman. Gama biraatiin Israa'el Gaazaa irratti haleellaa raawwatteen namoota 30 yoo fixxu, Hizboollaan immoo haleellaa Israa'el irratti raawwateen namoonni 7 ajjeefamaniiru. Gabaasa bal'aa ni dhageessu. Akkam ooltan daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya hiriyoota keessan biraa akka dhaqqabuuf ammoo laayik godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin magaalaa Finfinneetti irra deebi'iin balaa ibiddaa ka'een miidhaan jabaan dhaqqabe. Arra ganama irraa jalqabee balaa ibiddaa magaalaa Finfinnee Boolee Bulbulaatti ka'een miidhaan akka gahe ibsameera. Balaan kun kutaa magaalaa Boolee aanaa 12 naannoo Maariyaam jedhamee waamamuutti kan mudate yoo ta'u, balichi naannoo manneen jireenyaatti akka dhaqqabees gabaafameera. Balaa ibiddaa ka'e kana dhaamsuudhaaf konkolaattonni balaa ibiddaa dhaamsan 11 bobba'uu fi hawaasni fi bulchiinsi magaalaa Finfinnee ibidda ka'e kana dhaamsuudhaaf carraaqqii bal'aa godhaa turu hoogganaan koomishinii hooggansaa sodaa balaa magaalaa Finfinnee obbo Nigaatuu Maammoo himan. Naannoo balaan ibiddaa dhaqqabe kanatti manni barnootaa waan jiruuf maatiin barattoota achi keessaa baasuudhaaf carraaqqii bal'aa osoo godhanii viidiyoon achi bahe ni mul'isa. Magaalaa Finfinneetti torbaanuma darbe balaa ibiddaa ka'een qabeenyi biiliyoonaan barbadaa'eera. Keessumaa balaan ibiddaa wiirtuu daldalaa tan taate Markaattootti ka'uun rifaatuu cimaa uumee ture. Balaa ibiddaa arra uumame kanaan miidhaa hagamtu dhaqqabe kan jedhu ammatti wanti jedhame hin jiru. Balichi kun to'atameera moo hin to'atamne kan jedhu miidiyaaleen biyyattiilleen ammatti gabaasa tokko hin hojjanne. Oduu biraatiin waraana Oromiyaatti gaggeeffamaa jiru neetwoorkiin erga hojii dhaabee bubbulee jira jedhame. Naannoo Oromiyaa godinaalee Salaaleetii fi Gujii keessatti iddoolee humnoonni mootummaatii fi waboo wal lolaa jiranitti tajaajilli intarneetii fi bilbilaa ji'ootaaf addaan citu jiraattonni himan. Tajaajilli kun kan uggurame guutuu godinaalee keessatti osoo hin taane iddoolee lolli jiru keessatti qofaadha jedhan jiraattonni sagalee Ameerikaatiif yaada kennan. Jiraataan godina Gujii aanaa Waadeeraa tokko sagalee Ameerikaatti akka himetti lola jiru hordofee tajaajilli bilbilaatii fi intarneetii uggurameera jedha. Wal waraansa wiixata darbe humnoota lamaan gidduutti taasifameen miseensonni poolisiitii fi miseensonni qaama nageenyaa ajjeefamuu jiraataan kun itti dabaluun dubbata. Salaaleettis uggurri tajaajila bilbilaa idileetii fi intarneetii jiraachuu jiraattonni ni himu. Jiraataan aanaa dharraa tokko sababa walitti bu'iinsa naannicha jiruutiin godinichatti tajaajilli bilbilaa idilee addaan citee argamaa jedhan. Namoota siim kaardiin harkaa badee bakka buufachuudhaaf buufata teelekoomii dhaqaniif
sababa addaan cituu dhiyeessiitiin tajaajilli kennamaa akka hin jirrees himama. Rakkoon intarneetii kun manneen barnootaa kan meeshaalee barnootaa intarneetii irraa fayyadaman rakkiseera kan jedhu jiraataan kun manni barumsaa aanicha keessatti argamu tokko sababa uggura intarneetiitiin barattoota isaa kutaa 12ffaa gara aanaa biraatti dabarsuu himeera. Haaluma wal fakkaatuun godina Qeellam Wallaggaatti tajaajilli bilbilaa idileetii fi intarneetii addaan kan ciccitu ta'uu sagaleen Ameerikaa gabaaseera. Lola Salaaleetti Tibbanaa jechuun onkololeessa 17/2024 qaamolee waboo fi raayyaa ittisa biyyaa gidduutti raawwatameen milishaan mootummaa 17 ajjeefamuu jiraattonni himan jedha miidiyaan kun. Kana malees lolli hidhattoota faannoo waliin taasifamu daangaa naannoo Amaaraarraa gara Oromiyaatti ce'aa jiraachuu jiraattonni himaniiru jechuun gabaasni sagalee Ameerikaa ni eera. Yeroo lolli hammaatu tajaajilli bilbilaatii fi intarneetii garmalee rakkisaa akka ta'u jiraattonni ni himu. Hojii gaggeessituun Itiyoo Telekoom Firiiwwat Taamiruu ibsa tibbana laatteen iddoowwan rakkoon nageenyaa jirutti tajaajilli bilbilaatii fi intarneetii addaan cituu eerteetti. Walitti bu'iinsi Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru furmaata dhabe ammas itti fufeera. Tuffii qaamonni wal waraanan Oromoo bal'aaf qabanirraa kan ka'e Oromiyaan waggaa 6 guutuu azaaba lafarraa keessatti argamti. Oduu biraatiin godina Kontaatti balaa sigiga lafaa mudateen lubbuun namoota 6 darbe. Naannoo kibba lixa Itoophiyaa godina Kontaa aanaa Ammayyaatti balaa sigiga lafaa mudatee lubbuun namoota 6 darbu poolisiin naannichaa beeksiseera. Rooba cimaa kaleessa galgala ganda Caareetti roobe hordofuun arra ganama sa'aatii 2 irratti sigigi lafaa mudachuu Daayirektarri Sabquunnamtii Koomishinii Poolisii naannichaa Inispeektar Dajanee Asaffaa dubbatan. Namoonni balaa kanaan lubbuu isaanii dhaban miseensota maatii 2 yoo ta'an, maatii tokko keessaa namoota 4, maatii isa kaan keessaa ammoo 2 lubbuun isaanii darbuu ibsaniiru. Hojiin lubbuu baraarsaa cimee akka itti fufe eeruun haga ammaatti reeffi nama tokko argamuu dubbatan. Inispeektar Dajanee Asaffaa erga yeroo dhiyootiin as balaan sigiga lafaa kutaalee biyyattii garaagaraa keessatti mudachuun lubbuu namoota hedduu galaafachaa jira. Guyyaa 3 dura naannoo kibba Itoophiyaa godina Walaayitaatti balaa sigiga lafaa mudatee lubbuun namoota 7 darbuu fi qabeenya irratti miidhaan qaqqabuun ni yaadatama. Haaluma wal fakkaatuun ji'oota darban keessa balaa sigiga lafaa mudateen Itoophiyaatti akka waliigalaatti yoo xiqqaate namoonni 400tti dhiyaatan dhumaniiru. Balaan sigiga lafaa kun rooba hamaa amma roobaa jiru hordofeeti. Oduu itti aanuun magaalaa Naqamteetti namoonni gudeeddii dubartoota 2 irratti raawwatan 6 to'ataman. Namoonni tibbana magaalaa Naqamteetti shamarran 2 wal cinaatti gareedhaan gudeeduu fi yakkicha viidiyoo waraabanii miidiyaa hawaasummaa irratti qooduu keessaa harka qabaachuun shakkaman 6 to'atamuun himame. Tibbana shamarran 2 dhiirota hedduudhaan osoo gudeedamanii viidiyoon bahee dheekkamsa kaasuun kan yaadatamudha. Keessumaa yakka gudeeddii kana kan raawwatan namoota 2 keessaa tokko Lalisaa Dirribaa kan jedhamuu fi dargaggoonni viidiyoo waraabuudhaan miidiyaa hawaasummaa irratti qoodan 5 to'annoo jala ooluun himameera. Waajjira dhimma dubartootaatii fi daa'immanii magaalaa Naqamteetti ogeettii seeraa kan ta'an Aadde Shawaayyee Diidhaa BBC Afaan Oromootti akka himanitti shakkamtoonni kunneen roobii ganama to'annaa jala oolanii jedhan yookaan guyyaa dheengadda. Haa ta'u malee shakkamaan gudeeddii kana raawwatee fi maqaa Gammachuu yookaan Maammee jedhamuudhaan beekamu yeroodhaaf miliqee barbaadamaa jira jedhan. Shakkamtoonni yakka kana keessatti qooda qabu jechuun to'ataman 6 kamisa kaleessaa mana murtiitti dhiyaachuun yaanni irraa fuudhamus himaniiru. Akkuma beekamu dubartoonni 2 wal cinaatti gudeedamuun tibbana namoota hedduu mufachiisee ture. Oduu itti aanuun mootummaan warshaalee 14 guutummaan guututti cufuu beeksise. Warshaalee oomishaalee isaanii sadarkaa qulqullinaa gadi oomishan 14 irratti tarkaanfiin fudhatamu Ministeerri Indaastirii fi walitti hidhamiinsa naannawaa beeksise. Ministeerichi ibsa kenneen warshaalee 100 keessaa 14 irratti tarkaanfiin fudhatamuu eereera. Warshaalee tarkaanfiin irratti fudhatame keessaa warshaa qorqorroo, saamuna uffataatii fi meeshaalee sibiila,
oomoo, saamuna dhangala'aa, shiboo fa'an kanneen tarkaanfiin irratti fudhataman keessaati. Haaluma kanaan dhaabbileen kunneen oomisha akka dhaaban, oomisha gabaadhaaf akka hin dhiyeessine saamsuu akkasumas ammoo oomishaaleen isaanii gabaarraa akka walitti qabamanii fi hojii sirreeffamaa akka raawwatan tarkaanfiin fudhatamuu beeksiseera. Hawaasni shammatataan oomishaalee qulqullinni isaanii hin mirkanoofne ittisuun fayyaa fi nageenya hawaasaa eegsisuu keessatti hojiilee bu'a qabeessi hojjetamuu ibsu ragaa ministeera indaastirii fi walitti hidhamiinsa naannoo irraa argame ni mul'isa. Oduu teenya xumuraatii fi biyya alaatiin Gaazaatti haleellaa Israa'el hospitaala gubbaatti raawwatteen yoo xiqqaate namoonni 30 ajjeefaman. Gama biraatiin Israa'el Gaazaatti haleellaa raawwattee namoota 30 yoo fixxu, Hizboollaan immoo haleellaa Israa'el irratti raawwateen namoonni 7 ajjeefamaniiru. Kaleessa galgala irraa jalqabee Gaazaa keessatti haleellaa Israa'el bakkeewwan hedduutti raawwachaa oolteen yoo xiqqaate lammiileen Filisxeem 30 ajjeefamaniiru. Lammiileen kun hundi kan naga'aatii jedhame. Keessumaa naannoo kaaba Gaazaatti hospitaala tokko qofa irratti haleellaa taasifameen meeshaaleen wallaansa fayyaa barbadaa'aniiru. Tajaajilli kenna fayyaas guutummaatti addaan cituu ogeeyyiin fayyaa himaniiru. Waraanni Israa'el gama isaatiin gareen hidhattoota Hamaas hospitaala Kamaal Aduwaan Beetlehemitti argamu kaayyoo waraanaatiif fayyadamaa jira jechuun himate. Kanneen kudhanootaan lakkaa'aman achi keessatti dhokatanii akka turaniis ibse. Qondaaltonni fayyaatii fi gareen Hamaas garuu himannaa Israa'el kana haalaniiru. Israa'el ammoo bakka lammiileen Filisxeemitti walitti qabaman hundatti haleellaa raawwattuun yakka waraanaa raawwattuu itti fufteetti. Israa'el haleellaa raawwattee bakka takkatti Filisxeemota 30 yoo fixxu, gama biraatiin Hizboollaan ammoo haleellaa rookeetii Israa'el irratti raawwateen lammiilee Israa'el 7 ajjeeseera. Hizboollaan haleellaawwan rookeetii adda addaa 2 gara kaaba Israa'elitti raawwateen namoota kana ajjeese. Walitti bu'iinsa Hizboollaa fi humnoota Israa'el gidduutti ji'ootaaf itti fufee jiru keessatti haleellaan Hizboollaan amma raawwate kun isa guddaadha jedhameera. Rookeetii gara magaalaa Meetullaa kan daangaa Libaanoositti dhiyaattee argamtutti dhukaafameen qotee bulaan Israa'el tokkoo fi lammiileen biyya biraa 4 kan hojii qonnaa hojjetan ajjeefamaniiru jedhe ministeerri haajaa alaa Israa'el Kaatiz. Miidiyaan Israa'el Haareetis jedhamu akka gabaasetti wayita haleellaan kun raawwatu lammiin Israa'elii fi hojjettoonni lammiilee biyya alaa 4 axira sibiilaa daangaa Libaanoositti dhiyaatanii hojii qonnaa hojjechaa turan. Meetullaan zoonii waraanaa ta'ee osoo jiru namoonni ajjeefaman kunneen lafa kana akka seenan waraanarraa hayyama argataniitii jedhameera. Haleellaan kun kaaba Israa'elitti kan raawwate ergamaan addaa Ameerikaa waraana Hizboolaa waliin jiru dhaabuu irratti Ministeera muummee Benjaamin Netanyaahoo waliin dubbachaa wayita jiruttidha. Netanyaahoo jiila US kanatti yoo dubbatan wanti guddaan Israa'el barbaaddu yaaddoo nageenya kamuu Libaanos irraa dhufu dhabamsiisuun ummata keenya nagaan akka jiraatu qe'ee isaatti deebisuudha jedhaniiru jechuun waajjirri isaanii ibseera. Israa'el haleellaa qaamonni hidhatan irratti raawwatan haaloo ba'uuf jettee lammiilee nagaa kumoota dhibbaan lakkaa'aman fixuu itti fufteetti. Yeroo gaarii.